بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم جرتن أجيفتوني كنا هردفتوني كنا أجرتني أرأك الحمد لله رب العالمين. ربي قدنا أجرتني وقدري شيك كنا شي عبد الرحمن دعوة كأكسم شي عبد الرحمن دوا ورهرجع كنا مكابا سني في كاكوني غوتشان أرجمه. أنا صوت أجين بما مكابا سيف. أكسيمي. أنا صوت إذا توري هرجع سنين أجين. ما شاء الله. وما في عندك إسوان تأجرهم ره. أكس. جنين قرتة. بكت. جنين تنسل لي منك سامبانه. شيء دكتور بركيان. Akkasi Sheikh Muhammad waadu mo waan jechaa jiran osoo ka warri Harargee baasaniif sanin dhagayin anillee harawatti akka jedhee baasee fi walit dhuftee jedhan ajaa'ibaka maasha Allah. Shayni haga agartanii ka biyyarraa dhufanii Keeniyaa da'waadhaaf dhufanii as jiran bakka agartanii konferansiin qophaa'eetiin itti gorsa geggeessanitti jechaadha. Wayitii isaan ayata sihiriidhaa rabbi sinaa fayyisu jedhanii qara'anii konferansiin guutuu walit garagalee ka dubartiin gamaa gamana iyyitee manni walit garagalee ulaa kallattii maraa cufanii ummata agartee ka dhibbaan lakkaa'amu keessa jinni yaasanii ajaa'iba ka kuni agartanii Sheikh Abdurrahman dawaa jechuun achiin agartanii nu biratti illee ragga'e akkasiiti duuba har'aan kana wanni sheeka kennaa yoo rabbiin fedhe agartanii gaafachuu feenu sheenni Sheikh Abdurrahman dawaa wanni jedhanii fi maqaan kun maaliin akka mogga'e namuu ni beeka jedhee yaada. Maaliif jennaan maqaan isaanii agartanii abbaan isaanii Sheikh Abdurrahman Hussein malee Sheikh Abdurrahman da'awaatii miti. Kuni gochaan isaanii mogga'e, gochaan isaanii argame. Kanaafuu agartanii kaawwanni amma nuti jennu sheeka kenna siin durallee irraa waraabnee jirra. Namni nu hordoftan agartanii horoo 360 irratti agartanii hordofuu dandeettanii seenaa isaanii irraa waraabuu jirra. Har'allee inshaallah mata duree mudannoo jedhu qabannee agartanii isinii dhiyaannee jirra. Mee sheeka agartanii ka ummata kanarratti illee nu salaamadha. Lammata immootu agartanii da'waa keessatti mudannoo agartanii isin mudate rakkoo agartanii ka achiin keessatti namni yoo waan tokko hojjedhee lafaa ka'e waan guddaa ambiyoonni ittiin kaanii ambiyoonni ittiin biyya ari'amanii biyya baafaman kana dhiisa waan achii gadii keessattuu rakkoo guddaa nama mudata. Kanaaf isin hojii ambiyoota kana qabattanii gaafa lafaa kaatan mee maaltu isin mudate mudannoo kanarraa agartanii tokko lama jedhaati waan tokko nu ibsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليانتنا ورا مشايكا ورا جماعة إسلاما بكجرتني نجين إسنهار أكابو. دين كان كيستي واني قرتي غسانيتي مدنو جرامو يو كا إسني إبسطاتي. Mudannoon diinii keessan nama mudatte aqibaan isii nasrii yoo sanis hadhoofte duuboon isii mi'aa wanna narra dabreerraa akka itti gabaabbinaa isinii himu ani nama duraan ganti kenna martuu akka biyyaatitti akkuma namni biyya dur jirutti Sheikh Hussein jaalachuu muuda waan awliyaa jedhan kana guutuu jala deemuun ummanni beekamaa. Kanuma keessa maati Sheikh Hussein jaalatu kama nullee nu fuudhanii bakka muudaa maraa wajjidha ka gartee namni marti gartee odumaa qara'u sheen illee mashaayikni illee hedduu gugurdaan ganda kenna jira haqatti wa fi haqiiqa mashaayikni gugurdama kanatu gartee adaba Sheikh Hussein jedha Sheikh Hussein kana karaamaa kennee namni jedha sanuma keessatti dhalannee kanuma keessa guddannee gaafa kaanii akka jalqabbii itti hafuurri toohidaa kun na dhaqqabe darasaa wayii ka soomni kalaayee bakkee inni dura itti qaraasisu ari'e biyyi uf biraa nafaqaa maali jennaan wahaabii ta'e jedhanii muutazilaa ta'e jedhanii ari'an ganda wayii mucaa laafaa wayii mucaan kun ramadaanni gahee booyee maal taate jennaan ani amma kun warri kun ari'ee waan ari'aniif ani immoo hin beekaa garima warra Sheikh Hussein jaalatuuti nulle akira immoo ani dandama qaba maaliif suubaan tiyya zabana sanis nama ulamaa wajji waan ta'eef akka namni hidhaa gadi itti tare sanii miti rabbiin dandama naa godhe ulamaa waliin riiqadhaa ulamaa gartee ulamaa jaaladha bakka saffaa walgeennu tan sheekota bira ta'a kama mucaa xiqqaa haga namni kenna lolu takka mee laala mucaa Hussein kana adaban qabu
kuno Haji Manzaaroo bira dhaqee achi taa'ee ilaala kuno anammoo jaruman nawaama jarumatu nawaama abbeeraan kiyya sun waan jedhan suuraa nama diintu sirra jiran naan jedhan ajaa'iba wayitaan ijoollummaa qabu wallahi Mashallah. suuraa ulamaa ofirraa qabda naan jedhan ani immoo salaata ijoollummaan salaata qissaan akki keessa dhufee salaata ijoollummaan salaataa wayita waan hiriyyaan tiyya itti halaakamte yookaan gartee ani waan diddaan beekamee gizee tokko horii hannaa qalanii horii hannaa kana abbaan kennallee nama waan namaa barbaaduumi horii hannaa kana gartee namni gartee ummanni walii qoodee qircaa akka qircaanaa namaa qoodanii hattu fide horii baddarraa fidanii gammoojjitti akira gartee horii kana akka horii hannaa ta'u argee foon kana waytana fidan didean yoo dide gaafa kaanii dubbiin dheeraa gabaabbina irra isinii baha nama maratti jimaa tokko jira ka jimaa nama fidan tokko ka namni waan waakkatellee amanu Sheekh Muhammadin beekan jimaa san amma uduu hin beeytaniif sheekota jimaa sitti hine jedhaniiti ka jedhan san warra ebalu jimaatti ittiidha ka jedhu jimaa san nyaata isaanii nyaatina itti dhiyaatina isintu itti jedhani jimaa san fiidhanii fidanii nama horii foon san nyaate jedhanii wayita jedhan gammoojjii san keessa gaafa sanitti lafaan balaatichoo jedhamtu laga karrayyuu jedhanii lafa san keessatti mucaa Juseen malee namni tokko kan nyaatin hin jiru nyaate jedhe biyyibo yoo tanaani lagatti namni na argullee mucaa foon dide sanii naan jedha mucaa foon hannaa dide sanii rabbi si haa guddisu rabbi diin si haa kennu namni marti na eebbise sun immoo waan gaafa duraa ijoollummaa horii abbaa otoo tiisuti na tumanii illee foon san nyaachuuf nyaadhu wayita naan jedha waan jedhee dide ani ka waan hannaa nyaadhu maal godhaa bishaan na luqqisaree jedhe jecha gaaf saniiti saniin duuba kijibdittiin tun kijibuu heddii diddiitumaa jedhan na tumanii illee achii baqadhee wayii bira bulee walaakin ammoo gaafa kaanii jimaa gadi fidanii jennaanii yoo jimaa itti fidan warra gaafsan nyaate maarree maal taatarree kunoo gaafsan diddanii horii hannaa nyaattanii amma kunoo isinit dhufanii atta taatan jedheen jennaan barsiillee mooraanii wayita qixxaa sii dhoofnu riinee jirra eelee jaran naan jedha bara jennaan sanan hin beeku waan aga beekuu hin dide akira jarri sun na eebbiftee an achirraa kaka'ee abbaa kiyyaallee horii gizee dheeraa tiise eega achirraa ka'ee abbaa kiyya jaaladhaa sadarkaa akka dhiiraa odoon taane akka durbi abbaa jaalattu jaaladha abbaa kiyya rabbi haraaramuuf rabbi haraaramuuf odomaa jaaladhu narraa du'an jechu odoo uffata bareeda isin rabbi ittiin uffadhu ani abbaa kiyya uffata babbareeda kan namni na dhoogu maal irraa godha ajichi kana maal irraa beeka inni nama guddaa amma jaarsa ka kanaa gadi haalafatti barbaadu afatu kombortaa suufii bareeda hikmaa rabbiiti waan gaarii abbaa kiyya gartee akkasitti rabbiin galanne haa ga'u ni jaaladha abbaa faadha kiyya gaafa gurbaan Ahmad Culullee na dubbisee yaadatta haadha isaaniiti daa'ima malee nyaachisa haadha abbaa kiyyaan daa'ima nyaachisa horii qalaa ofii hankataa wasaasa gaafa dhaqu qaluuf malee asin deebi'u jara maraa alhamdulillahi rabbil alamin waalaaf jecha asin geenne kidmaatana asin isin akira abbaa haadha kiyya jaaladha ulamaa as jaaladha jaalala kijibaatiimi annama ilmii qabu waloo suufiyyaallee takkaa rifachiisen beeku nama ulamaa akira ani gaaf kaanii namni ulamaa illee na eebbise ulamaa waa kennuun uffata itti jijjiiratuun beekamaan gaafa kaanii namni kun walgeettee ulamaan bakka jirtu kursii ilmi kursii diinii rabbi sadarkaa kee olaa fuudhu jedhanii rabbi naa kadhatan zamana dargii keessa jira bara wal jala itti taranii ulamaan yookaan yoo xiqqaate ulamaan 12 bakka tokko ka jiru du'aa naa godhe adda addaan namu adda adda si haa mul'isu rabbi duniyaa keessatti maqaa diinii rabbi si haa mul'isu wallahi du'aa gaafsan naa godhan akkana sheek maalitti sheekolee jirtu bakki jirtutti sheekolee tana mara wanni yoo san namaa kennan illee xiqqoo waan aannessaa gabayaa aannessaa waan arge yoo harkaa qabaadhe waan qaraxiitti ittiin deematanii yoo sa maraa itti fixaan nigitiin keessan maal waan agadaan calliseetu midhaan qamadii makana fa'aa bitaatiin hin nagad saniin duuba gartee achi fuudheetumaan itti fixa uffata bareedaa yoo qabaadhe sheekotatti kennee ofii dhiisa gadii fa'aa irraa jijjiira gaafa kana sheeka wayii wannoo tokko irraa wannoo bareeda mudawwara bareeda kenneefi ka isaanii asii ol ciccitte haga asiiti isa san naa jijjiire irraa jijjiiradhe bo
ما شاء الله. آخرة شيكون أكمل كغاري دعائنا كرتنا الحمد لله رب العالمين. هاga achi as taree daa'ii ta'ellee an ulamaa odoo kaddamu ulamaa ajala deema ulamaa agartee rakkoo ulamaa dubbadha rakkoo nama diin dubbadha rakkoo warra quraanaa dubbadha tuni waan diin keessatti ifaajee diin keessaa jechuun suufiyyummaa akkitti baane kama qara'ee hadiisa qara'ee sheekolee Sheekh Mustafaa bira taa'ee qara'ee maali jennaan sheekuma kenna qaratu mooyilidas godhan kaajamaan fakkeenya sheekonni biyya jirtu gaafa san marti isaanii warra manzuumaati waan bara dukkanti tun dukkana wayii rabbi biyyaa baase bari shirkiin bar waan xabi'ii miti bara wanni zamana san jiru sun dukkana wayiitu biyya jira mashaayikni Sheekh Mustafaa Karrayyuu muhaddisa bara muhaddisa kan ammoo manzuuma jira ka warra Harargee ka wannu ajamiin jedhamu afaan Oromooti isii tana qaban مولد غناين قدامن مولد درسا جران مولد جماعة حاج عبد القادر جا مولد جماعة شيخ مصطفى جا مولد شيخ قدير ولي سوجا مشايخ كوني بس داني تكلي تاتو نسمي سنرا ما تا شيخ مصطفى ما نوجد اللهم صل على محمد نبي حبيب المصطفى جا اللهم صل على محمد نبي حبيب المصطفى جا يوزن شيخولين كان جتي نتوفي يوم ما غرا مودال warra ulamaa attu wayta ga'u meesha takka Sheekh Hussein dubbisaa jedha sheek salaatanii salama bahatee namni gartee dura san taa'ee ka amma astaghfirullah jaan kana Allahumma arham sheek tamaam waan kana beekun ni mala sheek maaliif yaa haqiiqa bar lafaani tamaam sheek tamaamii fi Muhammadin beeka mashaayikuma biratti namni Allahumma arham darasaa jedhu jira الله إن قرم مهندس انتايدو اللهم ارحم لشيخنا نور حسين بار الصفا شيخ كتب رجع ما يجوكي يقول صلاتني سلام بافتني شيخ زوري ما نتم زمان غرغر مال تاتني وان زمان موديل دراي مي اخر كلنس اكيدا اكسمت كمنزومان شيخ حسين انجالن انغاف قراتي لانغنو ديمو موليد غودي شيخو تولي وامي مولد كي يغرتك قوي تو كسني مال جري شيخو تنياچسه براده ميبو ما شاء الله امر گتني شيخ جلابت دمو غاب سورما سنرگت مالي ورمال تنرگت تجارتي تي سوبي دي مي انفود غاف لانغن ديم الله اكبر ورمنا ديسه دي اخر گرتے گزني تي اچ دورا کرے کا دمبلس ديمه کرے شيخ مصطفى برس کرے اچ بچتن دي نے شيخ کولي بي سرکا کیسا تبرا برت لے کرے और कशे बयान दिगालू जानी शेख अहमद करयू फाबिरत आखिर अच्छी देमे तीन करते दंबल ले देमे दंबल इन तुरे शेख मोहम्मद इबो बिरा शेख अब्दुल समद साद दो संबिर अल्ले तिको ताए बिरा थरे शेख मोहम्मद इबो कुन्ना मतौहिद आती सबीरा तुरे बोना मुवाहिदा वहीद संबिरा तुरे शेख माशाअल्लाह हाता उमरे इंफया दमने एक अनुल गले एक संबिरा गले ले सूफियु माचवन न देबिसा गा बकानी शेख हसन गम्मदा बिरा रखे मथा माल को तंग गबा सिनी गबाबसा एक शेख बिरा रखे तिनिंजरी तौहीद kana achitu ja tokko na keessa teette shirki bawdidde yo guyyaa sheyni akkasi daawa godhan jum'attillee sheyni daawa tauhida yo godhan ani wayta biraa gadi yo waan sheyni Sheekh Hasan jedhan kanaan Sheekh Hussein keessan jiru ani keessanii warra nu dhaamate ka gaafa deemu kitaaba maqaraa waan Sheekh Hussein nutti hingalinaan jenni sanii nutti hingalinaan san qabana sanii waan keessan jiru waan hajja san jedhan kana kunoo qubana qabaadhaa Sheekh Hussein an keessanii jedhaan sheek lakka harka gadii xadheeti harka gara anaa jira gadii xadhalaan gannurra karaa isaan jiranii beeytani beekee garana jiranii garuma baaleeti ani asii ol dhufeefi sheek Sheekh Hussein an keessani amaanaa jabeessuuf ani gaaf garallee haadha abbaan keenya warri keenya wayita dhaamu kitaaba maqaraa Sheekh Hussein tokko nutti hin galinaa jedhan akbar abba makiyyan naan jedhani miskiina gara dubbii garaa nama nyaattu an gaafa amaanaa teessan garaa nama nyaattu osoo dubbii san ta'uu baatte sila Sheekh Hussein taate malee akkasitti amaanaa jabeessuun keenya agira gaafa gaanii yodoma ani akkasitti didu guyyaa tokko diddeena keessa wanni sun sheekan na gaafate beeytu anatu sheeka gaafate sheekota akkamitti sheekana Hussein awliyaa rabbi arrabsitan jedhee wallahi afaan kiyyan gaafadhe sheek
Sheekh Hussein shayxaana jee isheen ishee. Maal jenna eenyu isa arge jedhe. Eenyu beekama. Isatti argita. Akkana godhata isheeti. Mana banna dhufe jedhee namni gartee ganda ofii galee qissa wayii himee gaafsan. Nama tokkotu Sheekh Hussein tunatti dhufe jedhee idaayyaa fuudhee biraa deemee jedhe. Gaafa inni galummoo namni lammii jalaa fudhate antala. Sheekh Hussein kun odoo nama rabbii ta'e maal jedhee niitii biraa nama oofayyu. Shaadatti aadaa biyyi bara ganda gosallee bee nama nu beeynu bara. Ebalu jedhanii nama nu beeynu bara. Gaafa kaanii gosti immoo namti gurbaa irra qabde horii kafalchiifte horii 5 fuudhanii yaadaan biyya gada bitti akkas godhan. Akkasitti irraa fuudhanii waan akkasii dubbatanii beeytu. Gaafa kaanii yoo ani Sheekana Hussein awliyaa rabbi akkam jetta yaan sheeyni qaayidaan isaanii jamaa nama rahmatullahi rabbi rahmataa godhu mee as gootta nama Sheekh Hussein awliyaa jedhu arge jedhe isin lallabanii jamaa natti asiyama darasan kolfa barbaaddi ka isaan qaayidaa natti azachaati sagantaa agartanii ka dura eegallee akkuma beekamu jechaadha sheeyni kennaa agartanii qissa waa'ee agartee ka mudannoo da'waa keessatti isaan mudatee akkasuma darasummaa keessatti isaan mudatee irraan haasa'utti jiranii itti dhaabne irraati deebinaa hordoftoonni kennaa nu faana bu'aa isiniin jedhu ayyee sheekota bareeda gaa inshaallah akkasitti gartee hangaafa kaanii sheeka biraa akkuma sanitti shirkii garamatti baadhee dhaqee gaafa kaanii sheeyni darasaan awwaame saniin gammada rees kottaa jedhee akkamitti beeyta Sheekh Hussein awliyaa ta'u aabbanna himee kitaabatti oo dhageette dhageenne rasuulli jedhe namni siin jedhe jira hin jiru quraanaan jedhame namni jedhe jira hin jiru asuma irratti isaan mammaaka wayii fidan kama kitaabaati mammaa inni ibnu kasiirin keessa jira jara takka tuuyyu nama gara 3 taatee gara dhiyaa kana deemti ofii immoo barii deemna jetti jedhan namni nama wayiitti dhufte nama horii ofii tiifatutti eessa deemtan jaran warra eessa deemu isin gara barii deemna bariin garanaa mi gara deemtan kanaa mii jedheen jedhe lakki bariin garanuma jedhee diddee deemtee yoo jarri sun achi tarte immoo ummanni baay'een tokko duubaan dhufe ummanni kunillee namtichuma karaa jiru nama karaa jirutti dhufanii namni karaa kuni gaafate jaran nama eessa deemusi ila jara ol tarte san ergitu jara san wajjiin deemnaa gara jarri deemtu beeytu hin beeynu maal ree jaran akkamitti nama gara inni deemu beeyne duuka deemtan lakkima deemna jettee diddee deemte warri muuda himatu aabba deemee deema jedha malee namni rabbi deemaa jedhe nabi Muhammadu deemaa jedhe hin jiru yaani yoo tana rifadhe namni nabiyyi deemaa jedhe quraana deemaa jedhe hin jiru aabbatu deemee deema akaakayyuu kiyya muuda nama jedhu malee ragaan tuni ragaa naman baafne akira waa naman gootu yaanshee rifannoonni asirraa na seene gara akkana jedhaa yoo ribaaro aabbatu jaalatanii akkam buune bobaa kaayatanii garii akkasitti hirrifadhe anamma adaa wanni aabbaa malee wanni kun karaa kitaabaatitti wannummaan ani ragaa qabu hin jiru adaa quraanni wayii na gargaaru hin jiru jedheetu rifadhee rifannoo manasii qabu wayise manasise hirrifadhee hangaafa kaanillee akkasumatti deebi'ee ofii immoo daawaa jaaladhaan caqasee qudura rabbiitiin odoo ani argu wanni tokko garaa kana qomatana ganna dhiise qomatana wayita waan bayaan arge wanni wayii qomatana irraa hidhaa wayii asina hiikame bo shirkii godaan minekmati rabbi yoo shirki wanni sun qomarraa na hiikam na keessaa bahee fakkaataa waa wayii waanuma waan ijaan argu na fakkaata akka waan daalachi wayii nar abbaye wayita wanni sun na bahe irraa islaamummaa tanaan dura qabu guutuun akka islaamummaan ta'innatti mul'ate bo tachi dura wanni dur an dalagu guutuun akka karaan ta'in sa'a gabaabduu tana arge akkam jetta karabbi argu himaa bara maashaallah tabarak Asin shirkii tan itti aartanii qabattanii bikka san la ilaha illallah sanaa bedaa beekamtu dubbattan. wallahi billahi Jabdu sin godhe. akkasitti gartee bara waan silaa namni jedhu jenneetuma biraa deebine qaalichatu waan jedhe beeytu sila badabboo bineensi akkamitti si harkaa horii nyaatti jennaan achillee jenneeti shillee jenne waan tilaa bineen obolaan jedhan maruma jennee didee nyaati dideetuma nyaate didee nyaate jedhe haqiiqatti shirkii tana waa hedduu jenne dubbiin ta'uu didde
أبو ومن جوكرت أتو شيخ حسين جالتا شيخ ما شاء الله آخر نقافة كاني إيجا ربنا وفقه وان تنقر أنا بدي جي أسدي كوفا شيئا قمد أبرا تاي الشيخ جي أسدي كانت أصول الثلاثة في توحيد كان الرارسة وانا كتمني كقرأ أما وركي يا أدو أني قالي اتنين نجال أدو أنجلي مدمي وركي يا قالي شيخ ما شاء الله يا ما شاء الله مدمي وركي يا دكا بجري قالي أني مو ماسي وانو ما أكو أنوري في فوق الدين فوق لسانو ده قالي وايو أني تيمي قندي كين أنو مرة اسمه فلة سيتن أن دبي كنا وان جبا ولد فويدا يو قالي تنين جدي ما ترى كنت أنا نعمل كتير فتوارك yoo galee jedhe gartee eegasaniiti waan amma haasofnu keessa naasayin haqa yoo galeettiniin jedhe amma daddafee galee wayta galeettiniin jedhe nama lama tunatti dhufe namni lama ganama akkuma carraa rabbummaan fide namni lama kun natti dhufte namni akka gaafa umaritti dhufte nama sirriitti dubbii namatti geessuu danda'u nama lama rabbina fide wanni martuu hikma rabbi namni lachuu nama haasawa namaa kana akka gaadhitti jijjiiree tolchee himuu danda'u jarri tun lachuu qabalee lama irraa dhufte jechuun tokko qabalee an keessa jiru tokko qabalee nuun ala jarri lachuu bakka saniin dhayte hajamuu fi yaati martuu qabalee gadiillee gadiin dhaqe kunis oliin dhaqe maali me'an eessaa galte mee akkam galte kam karaati akkam galte abboo biyya rabbi malee namni tokko ittiin kadhatamnee gale biyya rabbi itti gabbaramu dhuunfaatti rabbi malee biyya gartee awliyaa walaa kanaa sanii nam tokko jalan ta'e biyya rabbiin jaalattu biraa gale jedhee naqo daawaa akka itti mu arga akkanatti biyya akkanaatii gale biyya nama tokko walaa sheekustee walaa maali akkana godhaa bara nam tokko maqaan dhoofne rabbiin ala achii gale tole maal taatere akkasii fudhee gale kaabba kanaan isinii gale Masyaallah tabarakallah yaani jedheen jarri fuutee tiniin gurbaan in kafare jettee qabalee waliin geette Allahu akbar qissaa shee Adam isinitti himee namni tokko gosa isaaniiti gosti shee Adam tuni gosa hamtu akka malee gosa hamtu islaamummaa keessatti irra hamtu na dhungatee beektu na jaalataa dura waytanu Sheikh Hussein in jaalan nu jaalataan angalee jennaan na dhungate eegarra bara mucaan ajuse sun hin kafare Sheikh Hussein jibbee galee jedhanii Allahu akbar odoo hage isa dhungadhe sadee dhungadhe isaan isiisani sayyidii injisoo jedhani odoo hage isa dhungadhe sadee dhungadhe jedhe po Sheikh Hussein tikafre kana Allahu akbar akira gamal gaafattan duniyaan akka jirtutti natti jijjiiramte haa isiin natti jijjiiramtu qudura rabbi gannama dhaaba ganna dhaabe rabbi kiyya takka rakkoon natti dhuftee yookaan namni na jibbee karaa deemutti bayaa galatti na jibbe walitti himee namni akka waan halkanii guyyaatti facaatee wal geetteetti jibbaanti yaa alam gaafsa wallaahi jibbaa agas geettu keessatti an ammoo gadhaabannaa naa kenne rabbiin gadhaabannaa namni tokko gadin dhaabanne ganna dhaabe rabbi qalbii tiyya tana xumaanina naa kenne akira akkuma tanaan durallee isinii hime gize maan akkatti duniyaan tun ala kanaana jibbitetti mana kiyya keessaa warra kiyya ijji baddee jedhee dura isinii himee jira warra kiyya gaafa kaanii anillee anaa ala kanaa duniyaan na jibbite ambi marti na jibbe wallahi karaa deemutti gosti tiyya na jibbite gosti ambaallee nu jibbite bakka na arganitti namni taaziyaa yoo walitti dhufu kadaa dhabsiise kana ganda kennamaa oliin ergine gara qabalee kennaa ol ergaa likkii galchina jedha namu qabalee kennatti erga ani immoo waan tartiiba daawaa hin beeyneef qabalee keessa yoo dhufan maalii toltan nama niitii dhiirummaa tumatu hin dandeenyettu na tumuuf si dadhabanii ani bara odoolaan ganno deemee kitaaban qariin akka itti nama tuman baradhe yaan sheek dullaa jabaa gootee tumaannaa sodaachif ta'anii sirra tumaa beeka jedhani tartiiba daawaan beekure tartiiba daawaan beeku akkas odoo sanillee rabbiin kuma bisin afaan kaa'e Muhammad Rasul garii nabiyyoota rabbiin bitte
Kan dhugaa itti himsiisu jira miti. Aatina Isin san hin jedhin isin sodaatan. wallahi akka ja'a. Wallahi akka harree malkaa diddeetti itti situma ja'a. Kunooti ilaala. Akka harree malkaa didde Allaan ganna otoo hin deemtumaa baradhe nan beeytumaa asumaa deeme akkana godha. Gaafa kaan hikma rabbii kiyyaatti rabbiin kiyya waan mara isatti oofa asuma keessaa nama argatu eegale walaakin warra kiyyaa ijjinarraa baddee masakee hin masakanii warra kiyya. Allahu akbar. Gaafa kaanii duniyaan natti Amma malee jiran kana. Ima jiran. Allah. Haadha ijoolleetiif haadha Ibrahim. Allahu akbar. Jaartiin manguddoon haadha sheekkotaati bo. Masha Allah tabarakallah. Wallahi. Akira gartee gaa heeticha gartee gaa dubbiin dubbii jajjaba makiinaan akkam taate. Sheekotaa jechuun keessanii. Sheekolee kaddaman. Sheekolee kaddaman mashaayikni gurguddaan mana kiyyaa baay'ee kaashi. Abdul Jalil fa'aa Dr. Abdul Jalil fa'aa madaamaa jiru kamas irraa galan bira ta'an jechuudha. Nafakaa kiyyaa na bira ta'an isaanis. Sheekh Abdurrahman Daabaye tuna bira taa'e Sheekh Abdul Jawaad Yusuf tuna bira taa'e Sheekh Ismaa'il Muusaa tuna bira taa'e tartiibaanii bara. Awwala Sheekh Abdurrahman tuma na kiyya taa'e mutawwalaata fixatanii galan baaletti. Eega isaan deemanii Sheekh Abdul Jalil to taa'e Sheekh Abdul Jalil carraa argatanii Masrii deeman. Eega isaaniitti sheekatti dhaqee bare algaan sheekkotaa sun lafa jira an algaa manaa qaba algaa sheekkonni irra rafte. Algaan sheekkotaa sun sheeka lafa jira bara. Abbo Rabbi si haa gammachiisu naan jedhan Sheekh Yusuf gaafsa. Abboo sheeyitichi tokko gartee ka gaafa Hararii deemu achitti dhiifadhee halqa achitti hafe. Achirraallee deemee biyya Walloo waggaa tokko taa'ee sarfii baratee dhufe. Inni na bira jira bara rakkadheen anu bira jira naa kenna kun galgala inni illee na bira galee isaan illee waggaa hedduu na bira ta'anii mutawwalaata fixatanii gaaf kan gara biyyaa galanii. Kamaan maree fi kana darasichi dubbatu san ishee. Sheekh Abdul Jawaad isaanii. Eega isaan galaniitti niin jedhanillee Sheekh Ismaa'il Muusaa jedhanii warra Jimmaati. Waggaa jaamana ta'anii sunillee. Eega isaan kaanillee Sheekh Jamaal Jimmaa jedhanii kabiraa. Eega inni deemellee Sheekh Umar jedhanii Arsii baasunillee sirka gara xiichoo sanii achi. Kuni marti mana halkaa kana kaadimni jaartii gaafa san ijji badde san. Dhugatti haadha ulamaa rabbi isaanii sun malee biyyaa isaanii Rabbi nu haadheeressu. Akira akkasiin gartee rabbiin ijallee gaaf kan kaa eega namni marti qissaan dheeraa itti rakkadhee tumaanumaa rakkadheellee ganna dhaabe isiniin jedhe. Kanaan wajji namni naddeeme gizeen gizeeraa inni ganda mara jiru. Ganduma raagaa kana akka hidhaa namaan indi de'ani. Eega didee nama jaalaa wayina erganii kunillee na kadhate indi dee garuu galgala ishi jedheefi guyyaa ishi jedheefi galgala galii warra kiyya gaafa abboo rabbiin nama mana shirkii dhaqee hin jibba hin jaalatu mana shirkii dhaqee raaga sii dhaqee ijjitee galuu barbaaddamu ka akiraa ballummaan kaafamtu duniyaa tanatti gartee gandara shirkii dhiiftee ijjitee tun akka badde tanaan haftee borummoo rabbi ijaan si haa kaasuu feeta jee akka badde tanaan haftee ijaan rabbi na haa kaasu akiraa jette bo. Akira warra kiyya eega argadhe hanga nama nama maraa hin dide dura isiin na jalaa daddaaqitti jedhe isiillee rabbi gannaa dhaabe wallaahi nu achuma dura waytii dargii keessa dargii wayita awwalaa dhufte diinii kana baay'ee rarraasani wayita diin rarraasan sannu diinitti hafne manni kenna mana diinitti hafe gaafsanuu sheekkolee namni bulchu hin jiru sheekkoleen hotteetiyya bulti lafa gaafsan hottee irra ijaaradhe har'a masgiida waqfii godhee masgiida masgiida itti ijaare wallahi akkasin gartee warra kiyyaa wajjiin akkasitti turree nuti rakkoo isaanillee gaaf kaan ijji sunillee warra kiyyaa hin fayyite rakkoon duraa ka namni na jibbe ka seera keessaa na baasanii seerri sheekkotaa qabni sheekkonni qabu Abdurrahmaan hin qabnu yaad. Barri kun bara dargiiti am? Bara dargii keessa adamni sheekkota birii qabnu isaan qabnu. Inni Sheekh Huseenitti adaba dhabee Adamni isaa godhamuu hin qabu jedha. Godhamuu hin qabu. Murtii amma kun. Qabrillee haa qotu. Gartee eegasanii yoo sheekkota quraana qaraatu gartee qaraasifnullee isni keessan oolu. Seera keessaan agatan duraan jiru jedhee quraana nama qaraa'u. Qabrii qotaa jennaaniin waan gaarii argatte jedheen gaara lamaan gala akka warra muuda dhaqee qullaa gala. Wallaahi hin qotu qabrii. Dhiira jedheen ani qabrii iyyuu isinirra qota. Haalan baa qottan isin.
ani immoo rasuulan na ajaje qabrii qotee nama gartee islaamummaa qaburra salaata qabrii gadi bu'ee qotaa oole sanillee fudhe hatta nyaatallee na bira nyaatanii buna mana namaa seeneen dhugu dhiiroo gatamee hadhaa'ee jibbame akka gaafa kaab jedhee lafti bal'oon natti dhiphatte jedheemi akkas taate natti lafti keessa lafti tiyyata itti dhaladhe odoo gosa keessa jiru nama dhabe nama natti kolfuu dhabe fuula keessa ufumaa kolfee dhiisaa anatti kolfitu kabisiin hin kolfine bara inni nadda akkasa daawaa itti godhe gaafa kaanii nama keessa argatu jammare badabbo fuudhaa kana akka malee warra shirkii kana diqqeessa ishee oftee dubbiin dhugaa ta'uu namaa gara ishee nama shirkii kanarratti haasaa siyaasaa warra shirkii nama nyaatu kan isii tana akka gaariitti ciree arrabsuu beeka gaafa kaanii caqasanii namni akiraa sheekonni gurguddaalleen gaafa ani galisaa yoo an dubbadhu itti na himatanii sheekota beekamaa alima sheekota keenya Sheekh Abdulqaadir Addaabaa gurbaa warada mawraa jamu hasanii biraa galte waraqaa sii kenne kanama arrabsitu naan jedhan nu arrabsa itti barjadi yoo quraana himayyoosa lakkaan nama na arrabsini kunoo qaalichi kuni gartee eegasaniitti na arrabsiten jedhu lakkiin akkasii miti isin warra wahaabii kana isin keessa ilmii naqa jennaan odoo ati na keessaa nayin isi keessaa naqa jedheen jee mucaa isaattuu iyyuu duraan toohida dubbatee eegarra deebi'ee shirkit deebi'e akka isa goone si goona naan jennaan maal isa waa jaannata kan ra'eessifte qalqalloo itti kadhatte itti kadhu jettee itti kennite abbaalleen ulee ishee Huseen gurbaalleen ulee ishee Huseen ta'e akira isheen narraa deebi'anii nuti gaafa kaanii jecha tanaan hawaasni kiyya yookaan gosti tiyya jara naadaa namni keenya yoo qara'ee haga waradaa waraajaa waraqaa kennuufitti namni karrayyuu kitaaba ni muuyaan ammarraa kunoo jala deema waliin jedhan abboo ijoollee teenya abbeeraan keenya waamanii Haji Manzaaroo morkii dhufe ammarraa jala deema dubbadhu akka feeteet naan jedhan nuu dur Sheekh Huseen ni jaalannaa dhiifni amma jibbini Allahu akbar dubbadhu akka feet rabbi ofu jira barshee kama Hamzaa taani dubbiin walallaa raahtu qala rajamnaak sani achi eenyutu na daffaraa mi'anii bakka gahetti ijoolleen gurbaan tokko fa'aa waan jedhe beeytu harka baasee rabbii Sheekh Abdurrahmaan jaalatu jaaladhe jedhe bo Allahu akbar Sheekh Huseenii Abdurrahmaan jibbe Allahu akbar alama keessa jira bara Allahu akbar ummata walga'e keessatti harka baase Allahu akbar amma wanni garii waan kijibuullee maluu miti gartee gaa shabaabni gaafa kaanii odomaa xaalqaan dacha'ee jedhu yoo andaawaa ol ka'u kifilii kiyya kana na wajjin gama kiyya kana taa'uu jammatte ijoolleen ta'uudha. Isin teessitti. Akkasiin ani gaafa kaanii ta'uudha rakkoo gaafa gandaa asitti keessaa meeshoo isii akka ishee afaan biyya teessanii meeshoo isii asii keessaa bahee afaan keenya kana gaafa kaanii asii deemeetti nin gartee eegasaniitti biyya sheekaa keenyatti yoo deebi'e daawaa biyya san keessa godhe magaalaa sheeka keenya ofirraa waraqaa katabdee wal kassasanii seera mootummaatiin Haja San Gammadaa masgiida keenya akkan seenne jettee jarri ofirraa dhooggitu nuhii darasaatiin baname masgiidni sun sheeka. Allahu akbar. Masgiida sanillee ajjee jedhanii masgiida ajjee rabbi nuun cabsee eegarra nuti gartee masgiidas keessa ijaarri rakkoon akka amma isiniin jennu sun marti nurra gahee hidhaa qofa ajjee san qofatti marraa 5 hidhame. Magaalaa ajjee qofatti gizee 5 hidhame dargii keessa. Akira hidhaa dhumaa nasriin rabbi nasriin waffaqee rabbii kiyannaa nasaree ulumaa anarratti walitti qabamanii dubbii anarraa kaate mawlida irratti dubbii saniin aqiidaan islaamaa magaalaa ajjee qabattee gaafa kaanii deemtee rakkoon nurra gahee ta akkanaati jechuu ta gaafa sanii oduma akkasitti rakkoon sun jiru gizee garii ol galaa biyyatti ol galullee warruma hidhaati yoo san bakkee nu geennetti bakka geennetti kata hidha akira akkasin alhamdulillahi rabbi nu tumsee gaafa kaanii dhibeellee dhibamee dhibee guddaa waggaa lamaa dhibamee biyya langannoo sanitti dhibee tiruu dhibame
ويتري بيترو دبامي نما أنا من اللي شكولين بيالي كمالي نجيباني أنا فياك أبغاو سنودون دباميني ورا أرسي كان كيسة تلون ليو شيء سراج كلوباتي في شيء هذا مرقم مويتي شيء حسين كرئي قوس شيكاتي بيتني مشيك حسين قوماتي حسين لانغانو يتنا چتي جرتوني غرتي غزانيتي والاباني چات الرتي شيء سراج كلوبا شيء نچاتي نالا جناني ني صلاة التنيرتي راجعني شيء آدم أرجمويه فاتو صلاة التنيرتي آتين حلال جان إسانا كان اللينجن نور رجموجيتي حلالا إسي ور بدأ كمن أنك أبو حرام جان سنين لي بر الله ما أقول ده آخر كاغويا كان يدوتي والجيتة والجينا شيء سراج كلوبا شيء آدم صلاة التنيرتي ناجان نما برا نما أقول ده كونيس جاتين حلال جري تنيرتي ناجي أنا بيار أنا في وقت كذا أنا مارة دبي ترى مارة بي أرسي كن جبا أما رأي فرسين غرا غرام مار أي وياه كي أرسين بيشان تنايتك أبده دبي ترى أنا ما اتوامت مارة دبي تناي كاركم علماء اتوامنا إسوام شيء أصل لانغانو اتوام شيء أمان قادي أماني حواسا جراغاف سنسان رحمة الله قادي أمان لودي اتوامان malah bajani guya itikabani ulama abakka jiru wan arsin qabdu wali wamani yo wali wamana jasan gamada alle da qofka anka anama warqan kun itti dufe sheek achin waman jennan sheek isi wajji deyba sai tibira da argitu jede sheeka ma sheeka akkana biratti qara ijete natti tabatti simbiranna argitu ene sheekole azana gote amma achi dufti شيني لك يعني نقادة وجين ده من يتنكا شيء كبارا هنا يديك شو قلت هنا يدي برا نقادة لانغان أوروبا أيك أنا مو قرين آخر أجرا آخر ما رجع غاف شيء نسلا كتروج ده بني ماري يعني أجر هوستي ماري يعني وان كفلا ويس جرا نقادة بربادرين نقادة نيكا كودي ده وفينا بربادن قاف درانا دي دنيمي ونقادي وجي ديمنا جاني مي عبد الرحمن انت ديمو يسدو بدا جاني اما ديمنا انجنان ديمو جين كام في جمعي سويدا وانا كفلني اكيد ديمو وي ديمو اذا بوري دورا ديمو اذا اغانا ماري اخر ان ديمني تو ديمني اصلا شيكا وجي ايني اما اكن متك اما انا في زنده بنو كانت أسين شيكو تاج عبد القادر أني كما سنين دابا كون شيكو تاج كون أنا شيء سانكان أني كان شيخ عبد القادر أسين قربا شيء سنين نجلا اتبادتني سيدات تبني مي سجرة شيء سنين تسون شيء شيكو ناي عبد القادر ندوفني لك ينادين كتاركني بيكاني دران بيكاني شيء سنين بيكاني ورا بيكو جرا كاغدا mari achiram itu batai shay ni lagaye anik hine shekota birati time shekota wara tauhid qab kaisan achitti maqadu bata shekasim abom sajadani wara jami'a wajbaratani nama jami'a wajbaratan gar afudi shani argatan amasi kunnin dubate ya jazan gamada waraban qabnu na dir araba qabdu dufe nuti araba ke na maslaha ittin fayyadamne nama maslaha din kesatti maslaha wayin gudin Haji Hasani guya toko kulu buna kulu dini kanan hindukin jana po Haji Hasani maslahat tinajam isat ufenun dubbanu inna dubbatu jede bo uluman warri bekusun nuti aga galle finan bitan dini ittin jamo man dini amama ittin maran inni amama ittin maran duguma bara la hawla wala rabbi harara mu fi subhanallah buna ko gaw do duguno qarasi Allah rabbi ara rabbi
والله كنا قاعد كنا كراسي وقال لهم كونوا يوصل سلاسة بالنافي لو سان ديبو تاني جان شيخ ساني أرجع كم akka yoo sanitti tokkuma diidama faayoo gurii erganii karaa wannooti waa dhufaniif guyyaa lamatti fixa sheeni qoodee homaallee biran bulan nama homaa waa bira bulanii mi bara kitaaba yoo qabaate kitaabni mana sheekaan jiru bara darasa qoodanii nama arjaa beekam rabbiin kee haaraa saggam Allahu akbar. Allahu akbar. Isaan filatan. akkasiin gartanii ajasaniin dubbisee biyya akkasiin gartee eegasaniiti anillee qaabsanirraa ruuhin ganna deebitee akka waan angoo argadheetti gammadee isaanillee dubbatanii namni caatii qaba uguutuun ilkaan rigatee dhufe sheeka sodaa hajasan oduu bichaan sodaatanii oduu kayoo dur alaan irra wallolan san Rabbi qowwaa kenne. namni illeen sodaatanii hajasan gammadaa wallaahi namni gartee ilkaan rigatee dhufe dubbiin fatwaa dhufan sun guutuun zeeroo taate warra shirqii gartee namni tokko nama tawhidaa kana arrabsee wahabiin daallu mudillu jedhee achitti gartee guyyaa sawaamee qaadiin namtichi sun Sheek Kadiir Adamoonyee jedhanii nama beekama ka gartee suufiyyaa guddaa warra tawhidaa kana isa itti fidan sheeka fidanii ijoollee warra tawhida dubbatu kana warri wahabii daallu mudillu jedhe iidarratti tinidhatina salaata jedhee biyya sochoon waame qaadiin gaafa kan abboo daallu mudillu jedhee namni warra tawhidaa arrabsisi ana jedhin sheenillee jallatan jallasaansi sheeka baccoo sheeka baccoo sheeka asmaa sheeka muudaa jedhee sheeka lillaata na beeyta jedhanii qaadichi mal isatti na beeyta jedheen ati lillaata baqqaasisaa ganda keessa deemta muuda baqqaasisaa deemta moolida baqqaasisaa deemta eessaan bakkee ulamaa dhufta akii qaalicha irraa qabanii qaadicha inni dhawitee ni jedhe biyyi itti warwaate guyyaa gaafsanii akii dangadhaa batte ishee gaafa hajasan gammadaa kana afaan namni hiikkatee gammachuu guddaan sallaa irraan dheegaafsan hin galle eega achirraa gaggalle min hikmati rabbil aalamiin hin dhibame dhibee waggaa lama dhibee tiruu eega tiruu dhibame biyyi akka gaariitti shirkii qabdu biyyi teen galii waytanaan jedhan hin galu jedhe boo lafatti na laaltee yoo du'ellee gartee eega san ishee Huseentu ajjeeseettee namaan kafarsiifte yoo du'ellee lafootana du'a malee iman galu sabbareet taa'ee gaafa kaani dhibee sanillee rabbiin kiyyaani ana fayyisee nazirii bichaa godhe haga jiruuti yaalaa ilaa ilallaa dubbadha eetumaan nazirii godhe sheeka rabbina fayyisee rakkoon keessa baanee akkasanii beetasabaa wajjis rakkannee haga hattaa akka amma isiniin jedhu kanaanii gaadaawaa qaraatiin natti mi'ooftee haga warri kiyyallee gartee waan Sheek Huseen illee rabbinaa deebise gaaf kaan warra kiyya hin deebise rabbiin sheeka amma sakanii deebisan deebisee gaafa kaan yaani nazirii ani godhellee yaa rabbii kiyya warra kaalama sii salaata jedheeni eenyu sanuma bichaa goone maallee nutti homaan waan laaftu bara shukrii rabbii kennaa goone suyuuda shukrii buunee rabbii kennaa rabbi warra naa fayyise Alhamdulillah. akkasiin kaa rakkoon nu mudatte waan akkanaa bira dabrinee sanii as tarree namni warri nu jibbu nu jaalatee warri nu balaaleffatu gartee nu barbaadee wal ulannee wali urgoofne hafuura nu urgeesse ta'u inni Mashaallah. eega achirraa as tarree jenne rakkoonne naa jiraatu rakkoon takkaan tamadaa nutti taatee nuti isii ilaaleffanne hin jiru ulfinna keessatti arganne malee adada hidhamnee baanu sheeka sadarkaayyuu arganna sadarkaa maal jenna nama nu jibbu bira jaalatamna ummanni kiristaanaa kun ka kaafiraa kun kan itti nu hiisisan kun saahiba nuu ta'ee saahibummaa argannee baana maal jettan Nasri argattanii Abboo jalaa seenii sareen si dhiisuun deemtu. Asirra ol bahuu hin dandeettu kaasumadhaa. akkas insha Allah rabbi kayri nu waffaqu
nuti gaafa kaani gartee ulfinnuma argataa deemnee wanni gartee karaa rabbii keessatti rakkoo seeneetiin nuti gartee ilaalle takkaan hin jirtu waan kana maraa keessa tarree tuun ammoo taa eega achirraa deebinee daawaati amma tana ta wayita qara'uu isinii hime wayita qaraati illee an qaraatiif daawallee yagutuma godhe eega achi ol deebineetiin hin jenne ta amma akka guyyaa nutti dubbadhu jettanii reefii tana isin himtanii eega achirraa galleetiin hin jenne alhamdulillahi rabbil aalamiin jibbaan akka toohidaa kun ba'uun dandeettu lakke raabaan bichaa tolchu abbo sareen sun dhiiftu eeg akkas inshallah rabbi khayriin waa waffaqu rabbi khayriin waa waffaqu amma bakka deemnuuf geenne inshallah sagantaa keenya ka guyyaa har'aa amma ka makiinaa gubbaa jirra karaa deemu jirra obboleewwan keenya ka isinii waraabaa jirru kana akkuma arguu jirtan yoo rabbi fedhe inshallah itti deebina amma asuma dhaabnaa hordoffiin keessan waliin haa ta'u isiniin jannatan